Shama harka fune hordofto takenya Prime Media ra Oduu Ijoo Torbee kana qabanne sinidi anne jirra Oduu wan walin kan sin walin churu darartu destafi an salamoni babati mufana tura idaromsa demsa umama jar said icha hordofun bishan gutama jirachu Ethiopian mirkanesite Olka insi hidakana bara darbe metra di bashanif di demishan ture bara kana ijarsa dabalata ojetamin metra di bashanif jatama kihira kanjadan ministeri bishan jallisi fi energy doktor slashi bakala haguma olka insi hidicha dabaladimu hidichi bishan kabata akademus himaniru Ademsa umama ijarsa hidicha hordafun bishan gutama jira male tsai jidame karra watame akka hintane simaniru Ethiopiaanni hammi bishaan hidha haaromsa keessatti walitti qabamaa jiru dabaluu malee karraa hidhichaa cuftee bishaan guutuu akka hin jirre ibsitee jirti. Mariin biyyoota sadan gidduutti waggoota 10 oliif deemaa ture waliigalteen fiduu hin dandeenye. Mariin tibbana jaarsummaa gamtaa Afrikaan eegalamaa tures waliigaltee malee xumuramee jira. Obbo Jawaar Mohaammadii fi Obbo Baqqalaa Garbaa yeroo lammaffaaf mana murtiitti kan dhiyaatan Torbee kana ture. Obbo Jawaar Mohaammad mana murti federala sadarkaa jalqaba damee lidataatti dhiyaatanii poolisiin raga argate ibsuun raga dabalataa funaanuuf guyyaa dabalataa manni murti akka heeyyamuuf gaafateera. Gareen qorannaa yakka kun obbo Jawaar irratti ragaalee kana qulqulleeffachuuf guyyaa dabalataa 14 gaafate manni murti heeyyamuun adoolessa 29tti beellamni qabameefii jira. Obbo Jawaar Mohaammad irratti himannaa 4 dhiyaate. Isaanis ajjechaa poolisii Oromiyaa reeffa Hacaaluu Hundeessaa humnaan ugguru aangaa'ota olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa irratti ajjechaa yaaluu fi saboota gidduutti walitti bu'iinsa uumuu kan jedhaniin himannaan irratti banamee jira. Obbo Jawaar Mohaammad gama isaaniitiin hidhamuun isaanii dhimma seeraaf osoo hin taane kaayyoo siyaasaa ta'uu ibsanii maatiidhaanis akka waliin arganne dhorkamuu isaanii mana murtiif komii dhiyeessaniiru. Haaluma wal fakkaatuunis uummata jeequmsaaf kakaasuudhaan kan himataman obbo Baqqalaa Garbaa mana murtii federaalaa sadarkaa 1ffaa araadaatti dhiyaatanii jiru. Dhaabbileen barnootaa olaanaa sagantaa barnootaa kutaa garaagaraatti qooduun kan eegalan ta'uu ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnootaa olaanoo kan beeksisee Torbee kana keessa ture. Ministeri dhaabbilee barnoota olaanaa Dr. Hirut Waldamaariham barnoota idilee bara 2012 sababa weerara koronaa vaayirasiitiin addaan cutee ture bara 2013 keessa bakka buusuudhaaf hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Sagantaan kenniinsa barnootaa Torbee guutuu halkan dabalatee kan laatamu ta'uu ibsuun barattoonni waggaa 4ffaa fi isaa ol jiranii fi eebbifamtoonni dursanii galuun kallattiin kan baratan ta'uu himaniiru. Kanneen dursanii galan sagantaa isaanii akka xumuraniin barnootni waggaa 3ffaa fi sanaa gadiis bifuma walfakkaatuun kan eegalan ta'uu beeksisanii jiru. Haala walfakkaatuun barattoonni sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa kutaa 12 fi 8tii ala ta'an qorumsa madaallii otoo hin fudhatin gara daree itti aanutti akka darban ministeerri barnootaa murteessuun isaa ni yaadatama. Guyyaan barnoonni itti jalqabamu garuu hanga ammaatti ifa hin taane. Oduu birootti wayita jennu Itoophiyaan walitti dhufeenya Tarkii fi Raashiyaa waliin qabdu jabeessuuf akka hojjettu ibsitee jirti. Jilli Itoophiyaa pirezidaantii Itoophiyaa duraanii Mulaatu Tashooman durfamu qondaala Tarkii waliin mari'ataniiru. Dhimmi ijoo marii kanaa waa'ee dhimmoota naannoo fi walitti dhufeenya biyyoota lamaanii irratti kan xiyyeeffatedha. Oduudhuma walfakkaatuun afayyaa'in mana maree federeeshinii obbo Adam Faraa fi Itoophiyaatti ambaasaadar Raashiyaa Ivijenii Tarkehin waliin mari'atan. Miyyoonni lamaanuu waliigaltee sanada qophaa'ee waltajjii marii gamtaa paarlaamaa idila addunyaa kiigaalitti taasifamu irratti kan dhiyaatuu fi Raashaa Mooskootti waliif akka mallatteessanis dubbataniiru. Warraaqsi sagalee keenya hidhaa keenyaaf jedhu sadarkaa biyyaalessaa fi idila addunyaatti eegalame. Dhaabbanni miti mootummaa liiftii Itoophiyaa jedhamu hidha haaromsa Itoophiyaa deeggarsa kakaasuuf yaaduun guutuu addunyaatti warraaqsi jalqabeera. Warraaqsa kanaanis lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi ala jiran akkasumas jaallattoonni Itoophiyaa yeroo walfakkaataatti sagalee isaanii ittiin dhageessisan qopheessuuf gara hojiitti seenuu isaa liiftii Itoophiyaan beeksiseera. Manni maree hirmaannaa uummataa hidha haaromsa biyyaalessaa yaada dhaabbata kanaa deeggaruun waliin hojjechaa kan jiran yoo ta'u
Awas ni dila dunia, waldan diaspora Ethiopia, ministeri di Malafi, imbasu tawalin taun, warraksa kanamil kesu fujjecha akajru ibsera. Taateen kun guyyaa tokkotti yeroo wal fakkaataatti kan gaggeeffamu yoo ta'u, haga 60 miidiyaaleen garaa garaa sadarkaa dhuunfaa fi gareen hidhicha irratti dadammaqiinsa ni taasisu jedhameera. Guyyaan warraaqsi kun itti xumuramu gara fuulduraatti kan ibsamu ta'u jedhameera. Oduu birootiin Gaabon yeroo jalqabaatiif ministeera muummee dubartii kan muudde Torbee kana. Pirezidaantiin Gaabon Ali Bongo Kiristiyaana Osaakaa Raapoondaa ministeera muummee taasisuun muudaniiru. Muudamni kunis Raapoondaa Afrikaa lixaa keessatti ministeera muummee dubartii ishee jalqabaa isaan taasiseera. Ministeerri muummee haaraa kun koronaa vaayirasiin dinagdee biyyattii miidhame fooyyessuuf hojii isaanii jalqabaa akka ta'u ibsaniiru. Kiristiyaan Osaakaa Raapoondaa bara 2019 pirezidaantii Ali Bongo irratti fonqolchii mootummaa yaalame erga fashalaa'ee booda ministeera ittisaa biyyattii ta'uun tajaajilaa turaniiru. Humni tikaa Raashiyaa dhaabbilee talaallii COVID-19 yaalaa jiran irratti hojii hannaa raawwataa jira jechuun UK, United States fi Kanaadaan himatan. Humnoonni kunneenis mootummaadhaan kan deeggaraman akka ta'e ibsaniiru. Qaamni nageenyaa saayibarii biyyaalessaa UK akka jedhetti humnoonni kunneen qaama tajaajilawwan tikaa Raashiyaatiif hojjechaa jiru. Haa ta'u malee basaastota kanaan xiyyeeffannoon qorannoo talaallii koronaa vaayirasiif taasifamaa jiru akka hin gufanne ta'us himani. Qaamonni basaastota kunneen miseensota garee APT-29 jedhamuuti. Maqaan isaaniittiin beekaman duukee yookiin koozii biir ta'uun isaanii ibsameera. Maddi oduu kanaa BBC'dha. Oduu birootiin daandiin qilleensa British xiyyaarota isaa Boeing 747 hunda hojiin ala taasiseera. Hanqina imaltoota isa mudateen walqabatee daandiin qilleensa British xiyyaarota isaa Boeing 747 hunda hojiin ala gochuu isaa beeksiseera. Dhaabbatichi akka himetti xiyyaarota Boeing 747 hunda hojiin ala akka ta'u murteessuun keenya gadda guddaa nutti ta'eera jedheera. Kunis hir'ina imaltoota sababa COVID-19 uumameen walqabatee xiyyaaronni keenya Queen of the Skies waggaa 50 erga waliin turre booda deebi'anii daandii qilleensa Biriitishiif kan hin hojjenne ta'uu isaanii dubbii himaa dhaabbatichaatu dubbate. Daandiiwwan qilleensa addunyaa hundi sababa dhibee koronaa vaayirasiin walqabatee baay'ee akka hubaman ta'eera jechuun kan gabaase The Guardian. Ameerikaan kubbaaniyyaa teeknoolojii Chaayinaa akka Huawei irratti dhorkaa viizaan godha jechuun ishee Torbee kana hariiroo biyyoota lamaaniittu hammeessee jira. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Mike Pompeo'n ibsa 2020 teeknoolojiin kaampaanota Chaayinaa mirga namoomaa kan cabsanidha jechuun komatanii jiru. Oomishaalee kaampaanota kana fayyadamuunis namoota mirga namoomaa cabsan deeggaruudha jedhan Mike Pompeo'n. Dhimma kanaaf deebii kan laatan dubbii himtuun ministeera haja alaa Chaayinaa Huhaa Chiing murteen Ameerikaa kun kan Chaayinaa yakkuu fi fudhatama kan hin qabnedha jechuun komataniiru. Egaan daawwattoota keenyaa oduun qabannee dhiyaanne kanneen hangamaa turan oduu waliin kan si waliin ture an Daraartuu Dastaa fi an Solomon Dibaabaati. Oduu biroon hanga walitti deebinutti nagaan tura.